namni waaqayyoon sodaatu akkamitti eebbifama jedha kunu akkanatti eebbifama akkamitti namni waaqayyoon sodaatu namni waaqayyoof jiraatu namni waaqayyootti kenne waaqayyoon sodaatu ofirra darbee biyyaaf qorichataa jedhe waaqayyoof of kennee jiraannu sababa keenyatti maatiin keenya eebbifamu sababa keenyatti firoonni keenya eebbifamu sababa keenyatti hiriyoonni keenya eebbifamu sababa keenyatti maatiin keenya firoonni keenya hiriyoonni keenya biyyi keenya du'arraa hoolu maqaa waatti immoo waaqayyo waan guddaa isaaniif hojjetee argisiise jedhamee beera tarkaanfadhee yoo dinninaaf kaa'een hin qaabamne si fuulduruun boruumti nu danda'e darbii deemi kan jedhu sagaleen dhaga nagaa barbaaddaa eebba barbaaddaa gammachuu barbaaddaa boqonnaa barbaaddaa milkaa'ina barbaaddaa kana barbaadda oo ta'ee kallattiin milkaa'ina keetti si geessuu danda'u daandiin ittiin kanatti ce'uu dandeessu daandiin ittiin kana wajjin wal arguu dandeessu karaan itti si geessu karaa tokko qofadha innis dubbii sagalee waaqayyooti dubbii sagalee waaqayyoo jiraataadha humna hojjetu of keessaa qaba maqaa waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu icciitiin amma dubbadheef kasiniif ibsu kasiniif hiiku dubbii sagalee waaqayyoo keenya keessaa macaafa faarfannaa boqonnaa 128 tokko hanga 4 kan jiru maqaa gooftaa keenya yesuusin nan dubbisa akkas jedha innis eebba nama waaqayyoof of kennee jedha milkaa'uudhaaf eebbifamuudhaaf waaqayyotti of kennuu qabna jechuudha dursine haadha keenyatti abbaa keenyatti obbolaa keenyatti haadha manaa keenyatti abbaa manaa keenyatti of kennuu otoon ta'ini waaqayyotti of kennuudha waaqayyotti erga of kennine booddee immoo isaan sodaachuudha isaaf amanamuudha isaaf abboomamuudha waaqayyoon sodaachuu jechuun immoo isaaf gadi jedhanii qomaa'anii gugguufuu otoon ta'ini wanta waaqayyo raawwadhu nuun jedhe raawwachuu wanta waaqayyo raawwatin nuun jedhe akkuma inni jedhetti raawwachuu dhiisuudha itti fufeen dubbisagaa weedduutti ol ba'an namni waaqayyoon sodaatu hundinuu inni karaa isaa irra adeemus gammachuu qaba gammachuu argachuudhaaf waaqayyoon sodaachuu qabna waaqayyoon sodaachuuf immoo karaa isaarra adeemuu qabna daandiin nuun jedherra adeemuu qabna milkaa'uudhaaf gammachuu argachuuf nagaa argachuuf boqonnaa argachuuf namni ko gammachuu argachuuf jecha qarshii meeqa baasee bakka bashannanaa garaagaraa iddoo baay'ee deemee gatii guddaa baasee gammachuu yeroo muraasa gammachuu biyya lafaa kan ishii amma argamte biroo dhabamtudha maaliif jennaani gammachuun biyya lafaa kan yeroo muraasaati gammachuun waaqayyo biraa garuu kan yeroo hundumaati maqaa waaqayyo haa eebbifamu inni karaa isaarra adeemu hundinuu gammachuu qaba wanta harka keetiin itti dadhabde argatte inii nyaatta ati inii gammadda gaarittis inii jiraatta ati mana kee keessatti akka muka wayinii ija godhatuutti inii taati ijoolleen kees naannoo maaddii keetti ijoolleen kees naannoo maaddii keetti akka lataa muka ejersaa inii ta'u kunoo namni waaqayyoon sodaatu akka kanatti inii eebbifama ameen namni waaqayyoon sodaatu akkamitti eebbifama jedha kunoo akkanatti eebbifama akkamitti namni waaqayyoon sodaatu waan harka isaatiin hojjetee itti dadhabe nyaata malee dafqa namaa hin nyaatu inatu dhugaa namaan jallisu namni waaqayyoon sodaatu kan inni nyaatu isa harka isaatiin itti dadhabeetti dhamee isa waaqayyo isaaf laate qofa nyaata malee dafqa namaan nyaatu maqaa waaqayyo bara baraan haa eebbifamu
namni waaqayyoon sodaatu inni karaa waaqayyoo adeemu mana isaa keessatti aati manaasaa akka muka wayinii ija godhatuuni taati ijoolleen saammoo jedha akka lataa ejersaatti inni ta'uu jedha kanaaf kunooti namni waaqayyoon sodaatu namni waaqayyootti of kenne akka kanatti eebbifamaa jedha eebbifamuudhaaf gammachuu argachuuf jireenya milkaa jiraachuuf nagaa qabaachuuf waaqayyootti of kennu waaqayyootti erga of kennanii immoo isa sodaachuu isaaf abboommamu isaaf gadi jechuu kanadha namni karaa baay'ee milkaa'uu barbaada karaa baay'ee nagaa argachuu barbaada akkuma dura siniin jedhe biyyi lafaa maalidha jedha nagaa ishii kan yeroo muraasaati iyyaaddainaa jedhanii bartootaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ani garuu nagaa koo isin biratti nan dhiisa nagaan koo immoo isa akka biyyi lafaa kennituttan isiniif kenna miti kanaaf iyyaaddainaa jedheen nagaan kan hin argamu dubbii sagalee waaqayyootiin jiraachuu keessaa dubbii sagalee waaqayyootiin jiraachuu keessatti nagaa gammachuu boqonnaa milkaa'intu jira kanaafi milkaa'uudhaaf nagaatti jiraachuudhaaf gammachuutti jiraachuudhaaf waaqayyotti of kennu eebba nama waaqayyoof of kenne waaqayyoof of kenninaan eebbi jira waaqayyoof sodaannaan eebbi jira waaqayyoof jiraannaan gammachuun jira waaqayyoof jiraannaan boqonnaan jira waaqayyoof jiraannaan karaan nama dabarsine si dabarsa waaqayyoof jiraannaan inni cufaan siif hin banama waaqayyoof jiraannaan waaqayyoon sodaannaan waaqayyootti of kenninaan inni nama dabarsine si dabarsa maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu ameen maaliif jennaani waaqayyooni qeeroo siin gaafa Mooses jedha dubbiin sagalee waaqayyo ani si dura deemen jedha ati eenyummaa koo beekoo baatteeyyuu jedha sababiin garbicha koo Yaaqoob waameefiyyuu maaliin godhaa ani si dura adeemen jedhaan isa ol ka'e gadiin qaba isa gadi jedhemmoo oliin kaasa isa cufaa ta'e nan bana danqaraa sibira boorracha sibira diima maaliin godhaa si dura deemee nan urreessa qabeenya isa iddoo dhokataatti walitti qabame sanammoo maaliin godha harka kee keessa nan buusaa jedhaan eenyuun jedha qeerootiin jedha maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu waaqayyo nama filatennaan waaqayyo nama waame jennaan nama salphisuun beeku nama milkeessuu malee nuti itti waamamne isaaf jiraanna taanaan nu salphisu waaqayyo garuu nama dubbiisa salphisummoo waaqayyo salphisa dubbiisaaf waaqayyo amanamaadha sagalee isaatiif maqaa isaatiif waaqayyo waaqa hinaafaadha kanaafi waaqayyotti waamamanii jiraannaani daandii isaarra jiraannaani isaaf sodaannaani isaaf abboommamnaani hunduu jira hunduu nama dabarsa maqaa waaqayyo bara baraan haa eebbifamu maaliif jennaani inni namaaf hin ajajamne waaqayyoof hin ajajama maqaa waaqayyo bara baraan haa eebbifamu maaliif jennaani waaqayyoof jiraannaan dhugaadha waaqayyotti of kenninaan dhugaadha waaqayyo nama isatti of kenne ingatu gatees hin beeku amma yoona kanaan dhageenya sin agarres Asteeri gaafa mana mootii keessatti mootii taate keessatti Mardaakiyaani guyyaa sadiif yeroo tsooma labse keessatti Amaan immoo saba Iyuudii balleessuudhaaf lafarraati sanyiidhuma isaatiin qomoodhuma isaatiin lafarraa fixuudhaaf gaafa inni karoora baasee keessatti waaqayyo labsiidhaan diige maqaa waaqayyo haa eebbifamu gola mootichaatti teessoo mootichi taa'u biratti ol galuun hin eeyyamamu ture Asteer garuu insentetti dursitee waaqayyotti of kennanii kaa Mardaakiyaanis kadhachaa ture ishinis kadhachaa turte waan ta'eef eeyyama kadhachuudhaaf eeyyama mooticharraa argachuudhaaf gara mootitti ol seente maal barbaadde jedhe gaafa ishinitti seentu maaf natti seenta mana kanas kennuun hin eeyyamu bar eeyyama koo malee otoo nama barbaadin otoo nama waamin mana kawas seenuun hin danda'amu ati maaliif dhufte yaa Asteer hin jenneen yaa Asteer mootitti maaliif dhufte jedheen maalis barbaadde jedheen waan barbaaddu qabeenya koo kana hundasaa gimmaasha yoo ta'e sii kennuu hin danda'a waan barbaadu natti maddu jedheen adda argatte mootii duratti maqaa waaqayyo bara baraan haa eebbifamu namni waaqayyotti of kenne lafa deemutti adda argata bakka deemutti adda argata bakka deemutti milkaa'ee gala diinni amaaf yoo qopheesseyyuu waaqayyo immoo gaarummaaf qopheesse labsiidhaan diige labsii du'aa jireenyatti jijjiire waaqayyo gaafa kana Asteer gaafa adda argattu labsiin du'aa
Asteer qofarraa otoo hin ta'in biyya ishiirraa garagale. Gaafa waaqayyoof of kennee jiraannu sababa keenyatti maatiin keenya eebbifamu. Sababa keenyatti firoonni keenya eebbifamu. Sababa keenyatti hiriyoonni keenya eebbifamu. Sababa keenyatti maatiin keenya firoonni keenya hiriyoonni keenya biyyi keenya du'arraa hoolu. Maqaa waaqayyo bara baraan eebbifamu. Sababa Asteeritti waaqayyo Asteeriin qofa Mardaakiyaan qofa otoo hin ta'in saba Ayuudii hunduma bilisa baase. Maqaa waaqayyo bara baraan eebbifamu. Ameen. Namni waaqayyoof jiraatu, namni waaqayyootti kennee waaqayyoon sodaatu, ofirra darbee biyyaaf qorichata, ofirra darbee biyyaaf qorichata jedhe. Maqaa waaqayyo bara baraan eebbifamu. Ameen. Kanaaf egaa arra aniif isini daandii akkamiirra jira. Waaqayyootti of kennee homaa waaqayyo kun nagateera nama akkas jennee raafamnamoo dhuguma sarratti of kennee karaa sarara deddeebi'a. Eebba harka isaa keessa nyaachaa jirramoo akkami? Isa kana lafa jirrutti ofii keenya of laalu of madaaluun gahee keenyadha. Maqaa waaqayyo bara baraan ulfaatu. Maaliif jennaani kan keessa jiraannu biyya lafaa keessa biyyi lafaa kan keenya miti darabaadha. Biyya ormaa jirra waan baay'ee nutti fakkeessuu danda'a. Waan baay'een abdii nu kutuu danda'a. Waan baay'eetiin dudduubatti akka deebinu kiristaanummaa keenyayyuu akka shakkinu waaqayyootti of kennuu keenyayyuu akka shakkinu nu taasisuu danda'a. Biyyi lafaa axxeedha waan ta'eef kashii keessa jirra waan ta'eef karaa danda'amu hundumaanii kashii nu godhachuu ofiishiitti nu liqimsachuu maraba ishii keessa nu galfachuu barbaaddi waan ta'eef nuti immoo dammaqnee irratti waaqayyo na waameera. Waaqayyo nama isa waame immoo hin gatu. Waaqayyo erga na waame isaaf jiraachuu isatti of kennu daandii isaarra jiraachuun gahee kooti. Inni na waameera erga inni na waametti isaaf jiraachuun gahee kooti. Karaa isaarra jiraachuun gahee kooti. Yoos immoo waaqayyo nan gatu jennee jala murre taana seexanni garaa kutatti. Seexanni abdii kutee nurraa deebi'a. Garuu nuti gungumna taana seexanni yoomuu abdiin kutatu. Seexanni abdiin kutatu dhugaadha. Deddeebi'ee amma nu qoru amma nu kuffisu qofatti deema malee arra dhabe jedhee boruun deebu. Arra dhabe jedhee boruun deebu. Kanaaf nuti immoo yeroo hundumaa waaqayyotti of kennuu keenya waaqayyo jala of galchuu keenya yoo itti dhageessisne umni isaa lafaa deema jechuudha. Umni seexana, umni bisha lafaa, umni keenya jabaachaa deema. Maaliif jennaani yoo simmoo jabaadha harka waaqayyo jala of galcha. Seexana amajaajii keessaniin immoo maal godha? Morma. Inni maal godha? Isin baqata. Ittiin mormina mirgaan galla. Inni hin baqata. Kanaafiyyuu waaqayyotti of kennanaan eebbi jira. Nagaan jira. Gammachuun jira. Boqonnaan jira. Waaqayyotti of kennanii. Waaqayyoo sodaatanii. Waaqayyoof jiraatanii salphachuun hin jiru. Milgaan galan Asteer faayyuu. Milgaan galan Mordaakiyaa faayyuu. Namni salphate hin jiru. Maqaa waaqayyo gooftaa keenya eebbifamu. Ayyaanni waaqayyo siniif haa baay'atu.